Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Halkan seenaa galgala kanaa wajjiin seenaa qoma keenyaaf qalbii keenyaaf dawaa ta'u, sammuu keenyaaf gorsa ta'u, fakkeenya jireenya keenyaa kitaaba bannee qaraanu nuu ta'u wal biraan geenya. Seenichi seenaa har'aatii miti. Gadaa ardiin Rabbii tun sahabaadhaan badhaate, gadaa taabi'ootaan tolte keessa. Namni seenaa kana nu himu hijraa Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam waggaa 30 wahitti dhalate. Hijraa waggaa 130 hanga gahutti addunyaa tana gubbaa jiraate. Sahaabota Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam kumaatama dhaqqabe. Min kibaari taabiciin, gurguddaawwan warra sahaabaa Nabi Muhammad ijaan argan keessaa tokko. Maqaan isaa Muhammad ibnul Munkadir, Abuu Muhammad. Muhammad ibnul Munkadir jedhama. Muhammad ibnul Munkadir kun abbaan isaa Al-Munkadir ka jedhamu min aqaaribi Aa'ishata zawji Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Fira yookiin aanaa haadha warraa sayyida addunyaa kanaa Nabi Muhammad Aa'ishaadha radiyallahu anhaa wa ardaahaa. Munkadir kun gaaf tokko Aa'isha dhufee, yaa Aa'isha, rakkoo takkan na jira, waan san na gargaari jedheen. Aa'ishaan, an ammaa wa harkaan qabu, yoo rizqii wahii naa dhufte siif ergaa deemii gali jetteen Munkadiriin. Aa'ishaa qallaba Mu'aawiyaa bin Abii Sufiyaan Shaamitti ofirra fudhate jira. Ka adada ji'aatiin ji'a lamaa sadihiin Aa'ishaa ergu. Mallaqni Aa'ishaa bira dhufee halkan san guyyaa san hin oolu jedhan. Galgala san hin bulu. Bitaa mirgatti osoo bittinneessitu waan galgala ittiin faxartu dhabdi Aa'ishaa radiyallahu anhaa arjaa. Arjummaadhaan beekamtu. Rizqiin akkuma isiin jette dhufnaan dirhama 10,000 Munkadirii ergite. Munkadir dirhama 10,000 san fuudhee intala bareeda laale ittiin fuudhee. Intala sanirraa Ja'fariin, Muhammadiin, Abii Bakriin ijoollee sadii irraa argate. Ijoollee sadan tana keessaa cimaan beekamaan zuhdiidhaan, duniyarraa dantaa dhabuudhaan, jaalala Rasuula Rabbiitiin kan fakkeenyi isaa dhahamu Muhammadtu bahe, Muhammad ibnul Munkadir. Wa kaana sayyida al-qurraa kamaa dhakarahu al-mu'arrikhuun, akka warri seenaa irraa himanitti sayyida qurraa'aati, warra Qur'aana qara'uun beekamu irratti sayyida jedhama jedhan gadaa san. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Muhammad ibn al-Munkadir warra Qureyshiiti. Ammoo warra Madiinaa Rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Maalik wa huwa min rijaali al-Muwaxxa Muhammad yaani. Imaamu Maalik sheeka Imaamu Maalik ture. Maalik ibnu Anas aalimticha guddaa Imaamu Daaril Hijraa. Muhammad ibnu Munkadir rahimahullahu rahmatan waasi'a. Seenaa jaalala Rasuula Rabbii inni qabu wayta Imaamu Maalik irraa himu, wayta Muhammad bin Munkadir bira dhufnee haasawa Nabi Muhammad, hadiisa Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wasallam irraa dhageeffannu, hadiisuma tokko yoo maqaa dhahu imimmaan gad naqa jedhan. Hudhamee kokkeen isaa kun asitti cufamee Nabi Muhammad yoo maqaa dhahu imimmaanirraa haasahuu dadhabee, hattaa narhama fanaquumu an, garaa nu nyaatee garaa nu raasee innuu haa boqatu imimmaan boohicha kanarraa jennee darsii kunnee biraa baana jedhan Imaamu Maalik. Rahmatullahi alal jamii. Muhammad ibn al-Munkadir sayyidoota gurguddaa warra taabi'aa warra Nabi Muhammadiin arge keessaa tokko. Caffaa fi caffee aananii ta gadaa Rabbiin addunyaa kana badhaase, khayrul quruuni qarnii thumma alladhiina yaluunahum, irra filamaan jaarraa jaarraa kiyya jedha Rasuulli, maa ya'ni Rasuula Rabbii durallee Rasuula asillee jechuu, thumma alladhiina yaluunahum, booda warra. Jaarraa an keessa ture sanitti aanu jedhan Rasuulli. Muhammad bin Munkadir adraka qarnayn. Jaarraa Rasuulli Rabbii keessa turanillee dhaqqabe, jaarraa lammaffaa keessallee dhaqqabe. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Halkan seenaa halkan imimmaanii, halkan roobaa kana wajji taatee ajaa'ibaa qaba Muhammad ibn al-Munkadir. Ofii nuu hime seenaa. Seenaa san namni nuu hime Abu Nu'aym al-Asfihaani fi hilyati awliyaa fi hilyati al-awliyaa keessatti وابن الكثير وابن كثير وإمام الذهبي في سير أعلام النبلاء وابن الجوزي في صفة الصفوة كتابا كان كيستي نو galmeessan. Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullahu rahmatan waasi'a akkana jedha. Masjida Rasuula Rabbii keessaa utubaa takka ta aadaa godhadhee biratti salaatu qaba jedhe. Gaaf tokko galgaluma san dhufee seene masjida Rasuula Rabbii jedhe sallallahu alaihi wasallam. Meeshaa kiyya lafa kaa'adhee raka'aa lama salaatee taa'e jedhe. Osoo an taa'u lafti gooyde, ibidda lafti oowwa. Madiinaan oowwa. Yoo xiqqo jedhu halkan wayitachi siqee namni rafe tasgabboodhe. Madiinaa Rasuula Rabbii hundi balbala cafatee rafe. Namni gurraachi wahii dhufee ol seene jedhe. Huccuu tokko akka marxootti marxifatee, tokko ammoo fooxaa xiqqoo takka ceekurra buufatee dhufe jedhe. Nan argu, waan an isa argu immoo hin sehu. Na birachi dabree fuuldura kiyya gadi taa'e jedhe. Alli ji'a, masjidni keessi immoo dukkana. Na fuuldura taa'e jedhe. Uffata isaa lafatti darbee raka'aa lamaan salaatee akkuma jilbiiffatee taa'etti harka isaa ol qabe. Yaa Rabb! Yaa Rabb! Anna ahla baladi nabiyyika sallallahu alayhi wa sallam. Warri biyya nabiyyii keetii, gandi Nabi Muhammad, bahanii rooba si kadhatanii har'a osoo roobiin jara galchite. Yaa Rabb! Iccitii anaa fi si jidduu jiru sanii jedhi. Waan anaa fi ati walin beeknu sanii jedhi. Aqsamtu alayka yaa Rabbi, yaa Rabbi sirratti kakadhe. Yaa Rabbi warra Madiinaa obaasi jedhe rooba. Aqsamtu alayk. Yaa Rabbi sirratti kakadhe jedhe. Aqsama ala Allah. Wallahi jedha Muhammad ibn al-Munkadir. Maali jedhee of ajaa'ibe jedhe. Namni akkana fayyaa hin qabne kun eessaa dhufe jedhe ka Rabbiin bifa kanaan kadhatu. Bifa kanaan Rabbitti warwa'atu. Ma hadha al-majnuun, maali maraataan akkanaa jedhe. Wallaahi jedha. Osoo an achi taa'u, osoo inni du'aa'ii tana deddeebisu, sami'tu sawta ra'ad, sagalee mandiisuu gigiisuu roobaa dhagaye jedhe. Rooba gagiisuu Madiinaa Rasuula Rabbii irraa. Farafa'tu basarii, yoo an samii akkana ol laalu duumessi dhufe jedhe samii gubbaa. Wallaahi osoo nu achi teennu akka waan jalaa balalii kanatti samiin gadi dhangalaate jedhe. Hattaa khiftu, anuu rooba sodaadhe, booda roobni kun asi dhufee na guutee mana galuu na dhoorka. Tarii ka'ee haa galuu jedhee haga yaaddoon na keessa dhuftu takka roobni gadi jige jedhe. Wayta roobni roobee gadi naqee naqee obaasee Madiinaa Rasuula Rabbii wayta isiin quuftee roobni cite. Namtichi sun achuma taa'a jedhe. Booda wayta roobni caamu sagalee boohicha isaa dhagahe jedhe. Yaa Rabbi! Yaa Rabbi! Man ana? Ani eenyu hanga ati du'aa'ii kana naa awwaattu? Waan an eenyuun ta'eef du'aa'ii naa awwaatta Rabbii kiyya? Yoo jabeenya kee tahe malee dadhabina kiyya, iimaana kiyya laalteeti miti Ilaahii. Eenyu ani ka ati du'aa'ii naa awwaattu jedha namtichi. Ni ajaa'ibe jedhe Muhammad bin al-Munkadir duuba kana taa'ee. Boodarra fooxaa isaa ta ofirraa qabu san ofitti as maree fooxaa takka gara miilaatti gadi haguuggatee miilatti of maree ol ka'e jedhe. Faqaama yusalli. Salaata seene jedhe, salaata leeylii. Salaatee salaatee adduman kutu jedhe salaata kana. Jidduudhaan wayita salaama baafatu faaruu takkaa jiruu tiyya gubbatti dhagahee hin beekne Rabbiin faarsa jedhe, faaruu babbareedaa kana. Bikalimaatin adb, jechoota mimmi'aa'oo mimmiidhagoo kanaan Rabbiin faarsa jedha. Yaa Rabbi. Osuma akkasitti jiru wayita fajriin dhihaatee obboroon lafti didimmisuuf kaloofte. Witriin na jalaa dabre jedhee witrii salaatee, mu'azzinni dhufee azaanee, iqaamanii salaata seennee ummata wajjin saffii keessa seene jedhe. Muhammad bin Munkadir wajjin seennee salaannee, wayta inni zikrii fixatee ol ka'u isa faana ka'e jedhe. Namnummaan kun eenyu jedhe duuka bahe jedhe isa faana. Deema jedha deema. Fagaatee Madiinaa keessaa gara xarafaa manneen lallaafaa tokko keessa achi seenee dhokate jedhe. Iddoo inni seene erga adda baafadhee manatti deebi'ee haga aduun ol baatu eegeeti, wayta aduun jidduu duhaa geesse ka'ee gara mana isaa qajeele jedhe. Waytan achi dhaqu manneen keessa deddeemee wayta ol seenu mana caccabaa bututaa kana keessa gala jedhe. Namtichi gurraacha ani waan biraa isa seha ture jedhe. Waytan ol seenu kophee warra Madiinaa hodha. Meeshaa nama jalaa caccabe walitti suuphuu, waan akka jookii ittiin dhuganii, kubbaayyaa ittiin dhugan kana suupha jedhe kophee hodha. An ol seennaan maal si gargaara? Kophee si haa sirreessuu naan jedhe jedhe. Lakki, kophee fi miti kan dhufeef, ani saahiba kee ka halkan edaa si wajjiin bule. Yeroo ati Rabbitti kakattu, yeroo ati Rabbiin kadhattee Rabbiin sun sii roobe san ajaa'ibee du'aa'ii naa gootuuf dhufe jedheen. Maalibboo jedheen. Maaltu si galche waa'ee kiyya keessa? Anaa fi Rabbiin jidduu maaltu si galchee maaliif kanaaf dhufta jedheen. Ati na argitee jirtaa jedheen. Eeti. Otuma san meeshaa dalagaa jiru lafa gad darbee gola keessa ol seene jedhe. Sodaadhee bahee biraa kute jedhe. Galgala san anuu masjiida Rasuula Rabbiitti ni arga jedheetiin abdiidhaan biraa deeme jedhe. Galgalli gahee wayta salaata leeyliidhaaf masjida Rasuula Rabbii dhufu sallallahu aleyhi wa sallam hin dhabe jedhe. Hin jiru. Boromtummaallee eege jedhe ni dhabe. Hin jiru. Ka'eetiin bakka hojii isaa iddoo dheengadda dhaqe sanitti qajeele jedhe. Yoo an iddoo san gahu manguddoon takka ta dulloomte ulee qabattee na gabbaatee, yaa aboo maal goote namticha? Maal jetteen naan jedhe. Maal ta'e jedheen. Gaafuma ati dhuftee biraa baate san meeshaa isaa guutuu walitti qabee shaalii keessatti maree gaalarra fe'atee biyya gadi dhiisee bakka ilmi namaa na hin beekne, iddoo ilmi namaa waa'ee kiyya hin dubbanne Rabbii kiyyaa wajji jiraadha jedhee biyyarraa baqate jetteen. Guyyaa san irraa isa dhabne jedhaa Madiinaa Rasuula Rabbii keessa deemee barbaade, bakki ani hin dhaqin tokko hin jiru jedhe Muhammad ibn al-Munkadir. Kana seenaan, kana hojiin, Rabbii bulle jechuun akkana. Maal sii godha? Ardiin Rabbii kun marti si beekee, si faarsee, si hafarsee, yoo ati Rabbiin biraa zeeroo taate hiika maalii qaba? Ilma namaa biraa gatii dhabdee, sadarkaa dhabdee, arrabni tokko ka si faarsu dhabamee, harki tokko kan dhufee salaamata si fuudhu dhabamee, namni achi si laalu yoo dhabame, yoo Rabbiin biratti in kunta Inda Allaahi aziim, Rabbiin biratti guddaa yoo taate maal dhabde? Rawa Tirmidhiyyu fi sunanihi an khaadimi alhabiibi Anas ibni Maalik radiyallaahu an ani nabiyyi sallallaahu alayhi wasallam qaal, Rasuulli Rabbii akkana jedhan: Rubba ash'asa aghbara dhii ximrayn laa yu'bahu lahu law aqsama alallaahi la abarrah. Ilma namaa kana keessa jira jedhan Rasuulli. Nama hiyyummaan dhukkee irraa kaaftee rifeensi isaa faaggaa filamaa hin qabne, qibaatii hin qabne, hin filamne. Afaan isaa kana jismiin isaa kun marti awwaara itti dhukkeesse, hiyyummaan irraa mul'attu, laafin irraa mul'atu. Dhii ximrayni, ka huccuun isaa lameenuu mooftuu. Huccuun inni jalaa fi gubbarraan godhatu mooftuu. Laa yu'bahu lahu, ka namni tokko dantaa irraa hin qabnedha Rasuulli Rabbii, nama jedhee namni achi hin laalle, lihaqaaratihi, tuffii isaatiif. Law aqsama ala Allaahi la abarrah, osoo Rabbi irratti kakatee, Rabbii kiyya waan kana naa godhi sirratti kakadhe maqaa keetiin jedheeni, Rabbi isaa godhu jira jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Dhukkaawaa nama biratti gatii hin qabu, zeeroodha. Mallaqa hin qabu, aangoo hin qabu, sadarkaa hin qabu, faaruu hin qabu. Nama biraa bu'aadha, garuu Rabbiin biratti ol ka'aadha. Ilaahii biratti kabajamaadha. Malaa'ikatu isa beeka hojiidhaan maqaa isaa. Asii ol yaa abula, leeyliin isaa, khayriin isaa asii ol yaa abula. Al-Abdul Aswad laa na'rifu ismahu, maqaa isaa hin beeynu, gosa isaa hin beeynu, sadarkaa isaa hin beeynu. Walaakin warra Madiinaa rooba dhabee gale. Sababa isaatiin Rabbiin gadi dhangalaaseef. Maal beeka yookaa Rabbi nu keessallee nama akkasii qaba ta'a har'allee jira. Ka har'a ati laaftuu seetee ol dhiittee yookiin arrabsitee tuffattee balbalaa gad darbitee jecha fokkattuu mataa isaa cabsitee achi geegessitu ka inni galgaluma takkatti jiruu teete umritti akka isiin ol hin kaane caccabsee Rabbiin biraa du'aa'ii kadhatee argatee zeero si deebisu sababa hiyyummaan si buuteef ka ati wallaalte. Sababa rizqii dalaydu sirra achi hin siidheef dhukkubni qaama kee keessaa si hin baaneef rakkoon takka jiruu duniyaa tanarra achi sirraa hin siidheef tarii situ nama zullome ta'a. Rabbiin du'aa'ii isaa qeebalee jiruu tee laamshesse ta'a. Nama akkanaa nu keessa jira. Ali ibn Hussein Zainal Abidin akkana jedha. Rabbi waa sadii keessa dhoyse. Namoota jaalalaa fi Jannata isaa khayrii keessa dhoysi Rabbi. Khayrii takka xiqqoo jettee hin tuffatin ta ittiin jaalalaa fi jannata Rabbii argattu hin beeytuu? Jahannamii fi jibbaa isaa Rabbi sharrii keessatti awwaale. Ma'siyaa keessatti awwaale. Ma'siyaa takka xiqqoo jettee tuffattee dalaydee bira hin dabrin yookaa achiin jibbaa fi jahannamiin galtaa jedha. Nama ofii warroota isaa bulee gabroota ofii ka yoo Takkitti yaa Rabbi jedhe Rabbiin sii awwaadhe jedhuun ilma namaa kana keessatti dhoyse Rabbi nama hin tuffatin jedhe bakka ittiin daaraa taatu hin beeytu. Wasadaqa rahimahullahu rahmatan waasi'a law aqsama ala Allaahi la abarrah osoo Rabbi irratti kakate Rabbiin waan inni kakateef san isaa guuta minhum Baraa ibnu Aazib jedha Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Seenaa halkan roobaa kana keessaa dubbii jabduu tana barra. Wanti seenaan kun nu barsiisu inni lammaffaan sadarkaa salaanni leeylii qabu. Leeylii beeyta? Leeylii dhandhamtee mi'aa isaa. Dhangaa salaanni leeylii qabu takkaa dhandhamtee dhuydee beeytaa? Rabbi leeylii wal si garsiise salaata halkaniiti. Wayta khalqiin afaan banee rafu, balbala cufatee rafu, kun ma'siyaa isaa keessa gangalatu. Ati ifaa dhaamsitee dukkaneeffattee Ilaahii arshi irratti ol ta'e wajjiin haasoftee beeyta? Muhammad ibn al-Munkadir duniyaa tanarraa wanni dhandhaman hin dhumte jedhe waa sadi malee na biratti. Mi'aan dhandhaman hin dhumte jedhe na biraa. As-salaatu fii jawfil layl Dukkana halkanii keessatti Rabbii wajjin buluu jedhe. Dhangaa isa warruma dhandhame beekaree dhangaa warri didaan dammumaa dida jedhan namni nama damma hin beeknetu damma arrabsaami. Nama dhandhamee argetu beeka. Addunyaa tana gubbaa wanni mi'aa dhandhaman mi'aan guddittiin addunyaa tanarra hafte ana biratti jedhe Muhammad ibn Munkadir dukkaneeffatanii Rabbii wajjin maqoo buluu jedhe Ilaahii wajjin. Lammaffaan liqaa'ul ikhwaan. Namoota jaalatanii wal arguudha jedhe. Hiriyoota Rabbiif jecha wal jaallatanii wal arguun mi'aa dhandhama guddaadha jedhe. Dhiyana ruuhiiti jedhe. Inni sadaffaa wal ihsaanu ila naas. Ilmuma namaa nyaachisanii, obaasanii, uffisanii, namuma kana gammachiisuudha jedhe duniyaa tanarraa wanni ni'maa jedhan, wanni dhandhaman, mi'aan bareedduun duniyaa irratti hafte ana biratti jedha. Sadan tana jedha. Warra salaata leeylii dhandhame, Muhammad ibn al-Munkadirii fi isatu walitti dhufe warri oorruu takka qotu, warri laga takka unu, dhandhama tokko waraabbatu bakka takkatti sayyida khalqii masjida isaanii keessa wali dhufan sallallahu alaihi wasallam. Rakkoon si cinqitee beekti? Salaata leeylii dawaadha. Dhukkubaa wajji rakkattee wal qabdee laata? Salaata leeyliitu furmaata. Marfeen kiniinii si goruu diddee dhibeen sirraa achi siquu dideemi. Salaata leeyliitu dawaadha. Nama si zollome, amaanaa si harkaa nyaate, nama hamilee si cabse, imimmaan sirraa buuse, hamilee si dhahe. Salaanni leeylii tuksii guddicha. Ka si zollome rafaa haa bulu, ati ijji tee banaa haa bultu. Garuu gaafa tokko gaafa ijji isaa hirriba dhabdee, jiruu dhabdee, tasgabbii dhabdee itti fuftu jira. Al-Abdul Aswad gabrichi gurraachi marxoo marxifatee masjida ol seene furmaata warra Madiinaa hundaa ta'e sababni salaata leyliiti. Iccitii kana barra. Inni sadaffaa guddichi waan ilmi namaa hin beekne khayrii gaarii bareeddu takka ta ati itti of hin ajaa'ibiin ta takkaa faaruu ilma namaa itti hin barbaadiin ta dhoysitee Rabbiin biraa guyyaa rakkootiif ol kaa'atte qabdaa? Tan miidiyaa irratti na farsin. Bishaan haayilaandii namaa kennaa suuraa wajjin kaatuu miti. Aboolladii namaa kennaa suuraa wajjin kaatuu miti. Karameellaa namaa kennaa suuraa wajjin kaatu miti. Waan khayrii jedhame guutuu fidanii makhluuqa akka agarsiisan kanaa miti. Sharrii guutummaan dhoyfatan. Sharrii dhoyfatan hedduu qaba namuu. Khayrii dhoyfatte ta gaafa rakkoo furmaata sii taatu. Goda garaa qurxummii keessa si baaftu, goda gaaraa keessa si baaftu. Gaafa ardiin qabdee si huute, jiruun qabdee si huute, ittiin ofirraa cabsitu qabdaa Rabbii kee biraa waan wahii dhokfattee. Maal jedhe gabrichi sun ka leeylii san salaatee roobni akkasitti kalqirab gadi jige sun maal jedhe? Yaa Rabb, iccitii anaa fi si jidduu jiru sanii jedhi Ilaahii. Rooba ummata kana dhooggatte yaa Rabbi dhangalaasiif jedhe. Dhangalaasi Rabbi. Rabbi waan wahii yoo walitti beektan, sii fi Rabbiin jidduu khayriin furdaan tokko yoo jiraate, guyyaa rakkoo gadi fudhatta. Ta'arraf ila Allaahi fi rakhaa, gaafa bal'oo Rabbii keetii wal quba qabaadhu. Ya'rifka fi shidda, gaafa ati rakkattee jiruun si huute Rabbi si beeka si quba qabaata. Waan ol kaa'an ol ka'anii fuudhan jedha Oromoon.